Dhaabbileen barnootaa olaanoon baruu fi barsiisuu cinaatti qorannoo gaggeessuun bu'aa qorannoo isaaniin hawaasaa fayyadamoo ennaa taasisan ni mul'atu. Yuunivarsiitii Ambootis kanumatu hojjetamaa jira. Yuunivarsiitii Amboo kaampaasii Maammoo Mazammir Gudaritti giddugala qorannoo qonnaa keessatti hojiiwwan jajjabootu hojjetamaa jira jedhan ogeessi giddugalichaa Tarreessaa Tamasgeen. Hojii giddugala kana irratti hojjennu tokkoffaa sanyii nyaata beelladaa akkamitti akka oomishamuu fi akkuma kanallee kabiroon akkamitti akka hojjetamu ilaaluudha. Inni lammaffaa beelladoonni biyya keenya keessatti sanyii fooyya'aan jiran baay'ina lakkaa'ama malee fooyyessuun hin jiru. Sanyii fooyyessuun giddugala qorannoo qonnaa kuni gara fuulduraatti giddugala sanyii fooyyessuu ta'a. Giddugala qorannoo Yuunivarsiitii Amboo kaampaasii Maammoo Mazammiritti hojiiwwan hojjetaman keessaa tokko horii diqaalomsuudha. Loon diqaalomsuun kan barbaachiseef loon dhibee damdamachuun bu'aa gaarii akka kennaniif jedhan kaampaasii Maammoo Mazammiritti hoogganaan muummee saayinsii beellada Shaambal Bokii. Horiin biyya keenya keessa jiru dandeettiin isaan dhukkuba isaan damdamatanii baay'ee ol ka'aadha. Ni barbaannaa jechuudha akkas nuu ta'an dhibee akka ofirraa ittisan ni barbaannaa jechuudha. Horiin biyya alaa hammi isaan aannan kennan ol ka'aadha garuu dhibee hin dandamatan. Kanaaf aannanis akka nuu dabalamuun barbaanna horiin keenya dhukkuba akka dandamatan ni barbaanna. Kanaaf maal goone sanyii horii warra alaa qaban kanaa fi keenya kana walitti makne isa diqaalome sana qabnaa jechuudha. Inni diqaalome kun aannan yookaan oomisha aannanii jidduu gala qaba. Dhibees dandamachuu akkasuma gudduu gala qaba jechuudha. Qonnaan bulaan keenya horii baay'ina kan inni lakkaa'aa jiru siin jedheera. Qonnaan bulaan keenya horii baay'ina lakkaa'u irraa sanyii isaa fooyyessee itti fayyadamu akka qabuu fi lookaal biriidii kan ta'an keessaati horroo biriid kan jedhaman horii 31 amma kaampaasii keessatti qabnee jirra. Horii 31 akkuma dhufanitti achitti qabnee jirra. Achi jiru achiiti. Isaaniin kiroos goonee isaan kanammoo erga bileeddiin isaanii fooyya'aniiti gara qonnaan bulaatti raaddeen isaanii yoo maallaqa iddoo barbaachisutti maallaqa kan imaaxaa barbaachisu imaaxaadhaan haala barbaachisaa ta'eetiin akkaataa argachuu danda'an akkaataa humna isaaniitti akkaataa argachuu danda'anii fi namoota argachuu hin dandeenye sanallee akkaataa itti gargaaramuu danda'an. Biraan ga'uudhaaf kaayyoon keenya inni guddaani. Bileen barnootaa olaanoon kaayyoo hundeeffamaniif qabu Yuunivarsiitii Ambootti kaampaasiin Maammoo Mazammir Gudaris kaayyoo hundaa'eef hojjechaa jiraa jedhan itti aanaan daayireektaraa qorannoo fi tajaajila hawaasa Hacaaluu Cimdii. Yuunivarsiitiin tokko ennaa hawaasa keessatti hundeeffamu tokkoffaa kaayyoo sadii qaba. Tokkoffaan haala jiru baruuf barsiisuu irratti harka guddaadha hojjeta. Taansee qorannoo fi qo'annoo irratti hojjeta. Sadaffaan tajaajila uummataa kennuudha. Kana sadan irratti baay'isee hojjeta. Dr. Nugusee Baqqalaa daayireektara kaampaasii Maammoo Mazammiri Yuunivarsiitichi horii diqaalomsuun sanyii gaarii hawaasa biraan ga'uuf hojjechaa jira jedhan. Karaa horii yookaan immoo karaa bineeldaatiin kan hojjetamaa jiru. Kiroos gochuu yookaan immoo walitti makanii sanyii biyya alaatti galee fi ka biyya keessa jiru walitti makanii ka fooyya'aa ta'e ka biyya jaarraa ka fooyya'aa ta'ee fi haala envaaroomantii yookaan immoo naannoo biyya kanaatiin kan wal simate uummata biraan gahu qotee bulaa biraan gahuudhaaf hojii hojjetamu kanadha jechuudha. Dabalataan gara horii kana yoo dhufne horiin fayyaaf barbaada. Nyaata barbaada. Kanaaf bal'inaan nyaata horii irratti illee yookaan immoo feed kan jedhamu kana irratti bal'inaan qorannoon garaagaraa akka gaggeeffamu fi oomisha nyaata horii kan fooyya'aa ta'e baasnee uummata naannoodhaaf biraan gahuuf illee hojii adda addaa hojjechaa jira jechuudha. Yuunivarsiitichi waggoottan qonnaan dhufan qonna irratti xiyyeeffatee hojjechuuf karoorfatee jira jedhan Dr. Nuguseen. Gara fuulduraatti bal'inaan yuunivarsiitiin kun akka biyyaatti Center of Excellence kan jedhamu kan kaawwame jira. Center of Excellence sana kan fudhate qonna irrattan Center of Excellence ta'a. Qonna irratti xiyyeeffadheen hojjedha jedhee kaayyeeffateera manni kun akka yuunivarsiitiitti. So kaayyoo yuunivarsiitiin kaawwate kana waggaa 10 dhufu keessatti fiixaan baasuudhaaf strategic plan kan jedhamu pilaaniin bahee akka yuunivarsiitiitti ragga'ee akkasumas immoo
barnoma ministry of education higher learning education and science kan jedhamu kun innille raggaasise amma bal'inaan qonnarratti hojjechuudhaaf deemna jechuudha.